obbolummaa yeroo argamu dhugumaani lazzaan achi taftee ajamaa ikhwaani nani fatin tuqeen dabarfadhaafani isi yaadachiisee taarika duraani seenaa barreeffamee jiru kitaabaani gaaf tokko deeman nam sadii taane amna fagoo deemu obbolaa imaani utuun beekina duwwii afaan bu'ane qabaman tumaman hidhaane dhamane sadanuu ajjeesuu itti murteessani jennaan tokko keessa waan si kadha'ani erga silaanollee nu fixuun keessani hunda duraan ajjeesuun barbaadani ikkaan jara lamaani naaf taasis boodumaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan gaafatan maaliif barbaadde dura buu duuti keessan du'aa duras boodas tahuu jennaan jedheen namtichi wantan dura duhuu barbaadeef kan jaraana boodaa tahuu umrii daqiiqaallee jarri naafa taa'u kanaafan barbaade ofii dura duhuu utuu akkasaatee jarra feenne duudha akkas waliif ta'uun yoomuma nu argamaa ittiin nu milkeesse yaa Allah yaa Rahmaan